Jitu jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo jitu jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo. Jaartii jaartii jaartiin intalti lakki nama goomuuniti lakka. Guddoo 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 nama dhibdi gurbaallee guddoo dhibdi lakka. Jaaroleen lachuu itti baasanii. Jaaroleen ati ilaaltu. Jaaroleen takka yaa dadhabde intalti. Warri waliyyuu hin jaalatu. Warri hin jaalatu. Warri isiillee hin jaalattu. Manni akkasii qixxaatu. Ayyee si jaalataree isin sin jaalattu. Tami dammoo suniin. Tami suniin. Tamiin tamiin. Ati si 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 jaalatu si jaalataree akkasii. Tami abbooti. Taaf na gad dhuftee ammallee miil kan soofa kan miil gubbaan kee osi sin jedhee addubbeen nu dhageettu qoy. Guyyaa guyyaa ositti himani. Yoo abbootii beektaa xiqqoonumaa ciisee. Intalti Hojja ciisu seentaa achi hin ciistu. Xiqqoo hirriiba osoo tiif ilaalu hirriibi na qabe abbootiyya. Miil gubbaan keewwatini ati afaan maanii dhageetta? Ayyeen keeyyadhu. Soofa anumaatti baaseen ammaa biteen abbootiyya. Ahaa birriin kakkee dumna bite. Eessi bita abbooti. Intalli ati baante sun tam. Maani si beeksifta as gubbaa ciisee intalli intaleedha. Ahaa ka dhibillee qabate. Akkasii miti abbooti. Intal dhibii qabda. Maal Kan hin been. Intalti maan taate? Intalli nam hin jaalatteet. Namni Si jaalataami. Hin beeku lakka waan an ta'u intal tokko Waan hin beekne beerriif keessatti naasaani. Kataayi. Kataa abbootii narra waliin ejjiini kataayi. Taayi. Teeffadhu. Waan an ta'u intala tokko ta dheengadda akkana dhiirsisiitiin agartee wal qabanii yoo ati agartisiin hojjechuuf dhiirsa harkaan harkaan reebdee yoo argan cuuf isiin jaarsisii harkaan qabu feeti. Wal lolan hojjechuuf wal lolan. Amma kalee akka jaarrolee waltu nu yaamanii korsuun keessa oolle waan anse waan sun ka warri waliin jaalatan jedhu waan anse waan sun malee waan biraa hin beektan akkasi jaaladhu. Ijoollee dubiraa maan tanaan maal godha? Haa waan gootu. Kanaaf marki dubbi shanii hirriib keessaa waliin haasofta. An siin beeku amal kan kee hin beeku. Jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo jitu jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo. Miila baalee akka hojjatu guyyaa guyyaa cufaa lagga baati. Wanni ati alaa si tursamaa. Iyyuu ani saddeequm. Asiin baat gad hin deebitu. Yaa abbooti ani saddeequm taphadha beektaa saddeequm ijoollee wal Maal taphatta ati ijoollee xiqqoo jaarsi guddaa kana. Hin taphadhaa hin taphadhaan gaarees deem. Hin ceertu. Hin jeera saddeeqii beektaa waan nam gugurdaati waan jaarroleeti jaarrolee waliin taphanna. Malee wanni hamtuun hin jirtu abbooti eessa akkan naan loltichi. An jaarsa Akkamii sila keeti. waan akka An jaarsa hojii keetiin jaarsa mana keetiitii miti abbooti. Jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo jitu jitu Oromiyaa jitu. Kun gurbaan harreessa yoona warqee deem guyya guddaa. Aya, Yooya. Lafti na gummoo eessa guyya guddaa warqee deemtan. Iskoola na gosan beessa, iskoola fedhan beessa na barbaadu. Ila ta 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 ji'a gamin irra fedhana beessa iskoola sun. Kum 25 fedhan taam 3. As beeta abbaan qabda an kiisi siin dhalle abbaa qabda beeta qara kabba qabda. Hin bee. Abbaa kee kan niitina qoraanii minan marfat sun garte. Ollan niiti suni dhaqe ayyoo achi deemsi laafu wal dhabna war suniin. Dhaqi iskuul fiijii agasii narra hin baasin narra baasii horiilee moona kee nuun jiru hin garta. Waan qabcuuf gurgure yaayyuu intalti duratti hin galte. Nuyyuun akka nu buloo jirri hin gartaane. Inuma arga. Guyyaa sagaleeyyuu guyyaatti marga sadiin argata. In arga. Diirama jecha dhaaban bakka galgala jidduu sana wasoorata. Akkasi cibre si guddisuu jirin gartayyu. Inuma arga. Amma ollaa abbaa hakkee habaanan sun dhaqe iskuul fii naa kenne diin. Sawa sawa. Ayyoo achi dhaqi silaafuu warraa wal dhaba. Na deema. Ammaa tan dhaqi. Hin bulin illee kee gad deebi. Sagaleen sagaleen nu dhaabde. Sagaleen hin jirti seeni sagalee nyaata. Jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo jitu jitu. Jaarsi akkasii hin jiru. Hojja laggabbaat gad hin deebitu. Hojja namni si ergate erga sun gad hin fiddu. Iyyoo ofuma deemee deebi'ee hojja turuullee ani namni tokko kan dubbadhuun hin jiru. Ee deemtee turta guyyaa guyyaan fulumcifaat turta. Iyyoo abbootii dhiisii dhageeffadha abbootii. Ijoollee dubara qartaa ammaan tana ani waan sun narraa sodaata. Inaafa abbootii dhiisufirra. Ani ijoollee ammaan tana didiqqoo didiqqoo dubara tan maal godhu? Ammaan hin afaan warri dubbatu hin beeku. Ijoollee ammaan tana yoo ati abbootii akkamittuun it's fine, it's welcome siin jetti. It's going where it's laughing, it's chat with bab, it's waan akkasi faasaan. Ani waan kan hin beeku afaan Ingiliffaa hin beeku maal godhu? It is a bab in Facebook it's WhatsApp WhatsApp tokko fa namni kee wal dubbata waan kan hin beeku. Abbootii akkamiin duubaniin waan akkamiin warraa waliin taphan. Hin jirre abboo kiyya. Waan keessa hin jirreef hin beeku eegda. Deemtee na ergatta kan haadhatta. Badaan taltana. Ammaa fuudhee kan badaa. Ni fuudhame gartee hin fuuneyyuu. Hila intalti yoo isiin dubbii tokko akka naan jettu ani irra deebisuu hin danda'u. Akka ijoollee xixiqqoo ta'a. Bata isiin maal na gooti? Ani isa isii akkan sodaadhu. Hin sodaadhu eekka dhuftuuti. A'uudhu billaa mana ishee dharrajjiin waan isiin na goote hin beeku. Ka dhuftuuti. Dhuftuuti eegi. Baale akkee. Kai saabuna foomuu naa biti goo. Daddafan malleen. Ee saabuun feetaayyuu. Ee gakka irree. Beese. Beese na gaafatta. Nasi kennee deemtee bittaa? Ayyee. Kai deemee bitaa yaamuun tan daddafi. Bitaayyee. Baagii ishee naa gafiti. Irree reefu kan dubbisuun taanes deemtisi. Of laaluu qaba beekeeti. Inni bitaa fi maal ta'aniiti. Baagii baagii fidde hoose. Ammallee tura akka ati baratte kaan. Ammuun tana rakkadhi koo. Ayyee. Daqiiqaa lama hin turin. Ayyee. Hin turu ayyaa kooti. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa. Wallaggaa silaale illuurraan gaddeeme, miidhagummaa isaanii ani itti hime. Arsiirraan gabbuu. Odi. Eenyu? Na. Gasseen. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Kamati. Fayyuma. Fayya baabaan mee? Baabaan hin jiru maal nagumaa fedhe? Nagumaa bee. Maaliif barbaadde? Yoo baabuun barbaadu fedha, baabaan dubbachuu fedha. Dummaa hojii gad dhuftu gad dhufuu jira as namatti ni himattu? Mani keennan egaa maan gad dhufuu jira himadhaan keessummaa. Maan mani maaltu keessan godhu mani beekiyya. Mani kee. Mani asa Mani abbaa kiyya mala keeti gaa. Mani kiyya bee. Abbaa kiyya mala keetiin. Eenyutu abbeetii kennu mani kun kiyya keessan Asiin achi. dubbadhu ee. Naan hin dubbattu maan taatee abbaa kee isaa yoo agartu. Maal feetamu? Baabuu meeqaa ee waan fedhuufu. Iyya kan dammaa armaan godhanii nagga dirgan. Abame. Assalamu alaikum abboyaa. Yooyyaa akkamati? Das alhamdulillah. Fayyaa abboge. Fayyaa galata rabbi. Hayyee. Nageenyi badhaadha. Badhaadha keessan badhaadha. Badhaadha abboo kiyya. Kamat. Haati akkam? Dassa galata rabbi. Kollaan namicha fayyumaa jiru. Fayyaa galata rabbi. Ee. Ati hin dhufaallee hin jenne kun nurka buute. Ee Nagum deemta? nagum nagum. Oo haati xiqqoo agarte? Yaa walaga. Oo. Akka dibi nagumaani? Nageenyi badhaadha. Dassa nullee naguma. Ee. Xiqqoo baay'eeyyuu. Ee. Amma gad deebi'ee kanamaa tu amma tan gad deebi'e. Aayoo xiqqoolleen Maama baaba akkeetiyyuu waliin gartaffanaan itti himaa. Hin taphaatti ayyee. Eh, maama. Nama gargaaraan nama arguu jirtaanis. Eh. Taphatanii sun hin taphatamu. Mucaan kee kun hojii nama dhufu itti namatti ni himatu. Olla kiyya olla keennu jedhu fanga dhufuu jira himadha. Eegne eegaa bofu eegne. Ija maan jettan. Inni mucaan koo hojii gad dhufu jiru. Nama gad dhufu jira isanii gad dhufu jira silkii namaan dawwalu. Ija wasi gaafadhu. Asumaan ta'ee beeksisa manni kun kan warraatiin. Maaltu karaa kun kiyya ka warraa achi. Wanti nuuf fidi warra kana waliin an dubbii warraa hin fedhu. Olla keennan hojjedhuuf silaama aayyo dhufu aayyo xiqqoo dhufuu jira aabbo dhufuu jira himadha. Himachuu mali. Eegne gurbaa. Wallaan Ati ati xiqqoo jala hin dubbatin hagan dubbar siin jedhu. Dhageessa. Eh baaba dubbadhu aabbo. Tuwaan adda adda dhagaye. Gurbaa gurbaan kun foon kiyya. Nadhaye. Dhageette waan inni dhufee guyyuu hin beeknu ati waan ta'eef dubbatate. Maaliif dhufaaf inni dhufee dubbachuu didate? Natti himuu fedhaan natti himuu Maal fedhaan. hojii? Aabbotti himaa siin jedhe. Nallee natti himachuu malee miti. Aabbotti himaa jedheeni. Sawaayyee irraa dhagaayyee irraa dhagaa waan inni dhufeefi hin dhageenye ayyee natti gaafata. An dubbii isaa dhagahuun fedhu ammallee si barbaada koo. Na arguu feeta? Mee si arguu fedha koo. Hayya ammaan tan gad dhufa. Aabbo. Karaa akkamii jedhee amma waan asii agartee guyyaa gadi bakoo qabdi akkanumaa wanta kaan. Dhiqa ammoo hamtuun itti beeku nama akka malee dassaati hin dhibiin qabu. Ati maanta siin dhufu. Aabbo. Fee fedhan school. Oo beeksisa iskuulati. Eh maallaqa fedhan. Agam. Kum 25. 25,000 eessa dhufu dhiirotiyya. Aabbo eegi haani yoon beese naa libbitan guyyaa cufana gussanii na ari'anii iskuula yuu keessa hin jiruuni. Guyyaa gam cufaa yoo jan olla dhufaa xiqqoon na dhossiti. Waan isiin Guyyaa na dhibba dhossitu dhuftee si dhossanii jira. Eh isiin akkanum na dhossitu guyyaa cufaayyuu. Natti illee hin himne takka gurbaan kakee as dhufee illee takka naan hin jenne. Isiin mana dhossiiti yoo ati dhufu. Maan hin beekaa waan isiin irraa yakki hin beeku isiin guyyaa cufa na dhossiti. Anamma beese lafi hin jirtu. Beesee lafa hin jirtu akkamisi baaba. Malee kan si barbaada sin jedhee koo si barbaada. Ayyee hin dhufa ayyee. Akka wasitti himatti. Ayyee gad dhufa. Abbo Aabbo beesee sun naa barbaada boona guyyaa eegi fagoo ani iskuul hin deemne. Sa ayyee dassa ayyee. Eegi eegi xiqqoo isii haati xiqqoon dubbadhee gad dhufa na arguu beeti. Ayyee aabbo. Abbo si maal naguma? Si baalaa kee mucaan kee kaa marga dhibbishan nu gaa margummaa maal nurraa fedha? Maal nurraa barbaade taphatuu nurraa? Ani isaa as dhufuullee ati takka natti hin himne abbootii. Guyyaa guyyaan kan dhufa amma lakkoofsa kan birrii fedha yoo. Yoo Maal dhufee yoo? Wanni inni dhufeefi Maaliif dhufe? iskuula gad hariyan. Maal? Iskuula gad hariyanii beesee ka fidii jedhanii. Maaltu dhibdee? Haadhiin qabame haadhi isaa bira hin deemu. Yoo haadhiin qaba akkasii miti 25,000 fedhani. 25,000ti? Beesee dheengadda. Ilaa 25,000? Maali iskuul mala bituuf fedhani? Mucaan kee duuriyyaa waan 500 barate. Ijoollee caatii waliin oolanii argeel kanaan. Ijoollee caatii waliin oolan duuba abbootii Waan hin jirre balaa kee birrii fedhu. Namichi kana malee ammoo tanarra baatu mucaan. 100,000 kaan dheengadda si kenna kaan xiqqoo keessa. 100,000 hamaani. Bireet na kennite jira yoo hin bitadhe birriin tokkollee na bira hin jiru. Mucaan ammoo tanarra baatu. Fitte beeksisa sun cufee Yaa fitte. Sumuun allee harkaan qabu mucaan ammoo tanarra baas. Deemi narra baas an dubbii dhibii hin fedhu narra baas. Mucaan kee ammoo tan man kiyyaa narra baas. Aabbo. Abbo kiyya. Baagillee argatumaan tiivi. Isaa achi hin keewwatin aayyoon eessa sirra fuudhin aayyo xiqqoo. Ati wasi gaafadhe hoo. Eh. Ati qara kanatti hin himini akkamiin qarqar dhuftaa kan beeksisa kan fedhani. 25,000. 25,000 ati lafa akkasiin jirti yaa agarte warri horii qabuyyuu horii lafa hin jiru. Ati akkamiin nagga dhufte haatesimu manaan dhahin manaan bilbili. Aayyoon meen deemii ollaan silaaftuu ollaan dhabdu. Meeni deemii. Oo isii si gateerki akka jaartii tiyya xiqqoolle wal dhabnu akkasiyyuu waan taatu hagan simu sii dhawuutti hagan sii bilbiluutti naggatiin hin dhufnee 25,000 ani hin dhabne. Abbaan hin baas keessa beesee naa kenna beesee iskuula hojii naan baasin ammaan hojjechuu olla hin deemam guyyum cufaa amminum kee taa. Ijoolleen biyya cufu iskuul soomu jiru. Amminum taa. Ijoolleen iskuul soomtu suni itti himan beese guyyaa akkana gaffite ati nu wam tokko naan hin jenne arra dhuftee natti himi. An guyyaa kam kan dhufe isii maama sitti hin himin guyyaa cufaa kan dhufe Ati dhagaa ayya sitti hime dubbii walirra hin deebisnu intaliilleen beesa harka qabdi hin jirtu beese namaan ta'a dhageette guyyaa an simuu dhaheef guyyaa an eger simuu dhahuuf haa dhuftee beese sun fudhatuuti ammaan tana biraa deema ammallee. In deema ammoo duuba hin deerii waan kan cufaan aayyo maama deemee waan kan cufu itti hima. Sa waa'ee hin deerii duuba waan si tochuu jiran cufaan hin beeku. Aayyo xiqqoo achi deemee waan kan cufu sitti hima. Waan isin achi keessa sitti himtan hin beeku. Ammoo sa waa'ee num deema waan kan cufaa yoo ammoo deemee aayyotti. Bataa deemee aayyotto jeenni jaartiin taalleen duuma achi duum qara dubbiin isii ta dhibi. Bata intalti maa kan natu jette ee rabbi kiyya. Waan isiin naan jettu cufanii ni numtaa. Gurba kiyyamme manuma kii keessa gus. Akkam gurba kii mana kii keessa hari. Batamaan tarkana qaba. Ni deemee Eeyya deemi. Maal itti? Birri kenneefi? Birri ani hin beekne harka qaba. Tokkollee kenneefi? Yoo hin kennu. Madoo Namatti dubbisee jiru maal qaba? Eeyyaa. wanni nyaatan jirti. Hin jirti. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa, lafti Oromiyaa bareeda magarsa. Wallaggaa silaalee illuurraan gaddeeme, miidhagummaa isaanii ani fitu hime. Ayo. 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 Maan gurbaa. Salaamu alaikum. Salaam alaikum duri yoo yaata har'isuma salaam alaikum nagummoo. Nagum nagum. Argattee beese iskuul. Beese eessa argadhaan jaarsi nu fayyaanis waanuma niitiin taan tochitti achi seenee kakarfastis beese naa fuudhu akkamiin ol seene. Fayyadabiin jiruuf tocha jaarsi beese sii kennu dida maan ta'ila. Akkam hoja fasti ani itti mennaani akkan akkan na bira deeme mis seene achi keessa waan itti himan hin beeku gabbayna gusseeyyuu nayyuu ana dhaan. Niitii qofaan yaamennaan si gus. Niitiin qofaan min keessa yaamte waan isiin itti himtan hin beeku. Hayyee. Achi seenee waan jedhaniin hin beeku qarfasti akkuma sana jala dubbate achi seenee gabbayinnaan na gus. Achi biif jijjiirate gad dhufe nayyuu ana dhaaniyyuu. Beese yoo siin keessine. Beese akkam akka beektu ni ranaa fuudhan man hin beeku beese. Sidaan. Beeseen hin jirtu beeseen taan tokkolleen hin jirtu maal dheettee isiilleen eegisuni nakkaanii na gusanii nanallee. Warra lamaan isiilleen kee jirti yoo. Isiin tana an deemee hayyootti himaa jedhetti dhaaba. Nu as na tochaafi. Beese sun irra naa fuudhan. Sunan lakke sun hojjitiya. Waan warra buusuyyuu warri hin garre kooti. Harsiirraan gabuunee kootu baalee gallaa soofumarii boqonnee miidhaga saalaalla hangafti Onni waan qabnu kalee jaarsa argite fukkoo heekeeyyattee deematiin agduri jib jala callisee na waan ani si dheedhise. Eheramuu yoo. Intal haadh min kana. Ollahan. Bayigat eheramuu yoo. Gabbay. Bayigat jaars min kee keeyattee jaars lugan dhibba si duratti argine iskuul fi eegi wanni tan fuudhinni daa'im waan tokko narra baasutti hin jiru anata kilmaan abbaa hin qabne daa'im sun itti hojjechuu jira. Arri inni hin taa waan jaars kan tochiit bayi. Ni kan keessa gabbayi. Gabbayi asiif dhufe asiif dhufe bayigat. Gabboyi. Maan ta'u jira? Ati akkanum korma si dhadhabani watiin husband snatcher dhiirsi nama fudhata. Hayyee yaayyuu si fuudhe minan marfatta akka qoraanii maama minan marfat jaarsa. Dhiirsi maal rafee dhiirsi Mucaan kee dhufee mucaa kee takkeegi si fuudhe sagalee nuun kennin jaarsi takkeegi si fuudhe school fee daa'im kiyyaa hin kennin akkeennu jaarsi fudhatee qofa tattee minan marfat. Buyi gas garan gabbuyi arnaaf si wal arga. Waan ati jaarsi kan tochit yoo ati argati nimini anatti akka keessuun balchumti tiibiti. Mucaan si Maal fedhe? Jaarsi si Maal gusi mucaa kee? Maal gusi? Akka inni na fedhuufi akka chuppa keetuufi akka inni na fedhu argar baran arsi garsiisa yaam jaarsallee gadi. Jaarsi maal rafee jaarsi san jibbee na bira gale. Maamina si chuppa chuppa keeke chuppa keessa agduri sirra callis anarsi garsiisa yoo anar arwaan duri taa cufa anar cufa siin busheessini Homaa tokkollee anatti akka ta'uu kee kan dandeettu. jedhu yaam jaarsillee gad naa yaam. Gannaa yaam jaarsu yookaan harma sirra jaajala si garsiisa. Siif isallee mata keessa waliin dhaana yaam gadi. Waan eessa kan dhufte? Yaam gadi. Gara dhufee farra argite. Ago nana si jala callisee daallee of tochee naani waan nu daallumaaf waan dheetaaf sirra callisee. Yoo arra yoo an siin garsiisini anatti akka kee kan jiru. Gayyaam jaarsa kee muyyoo sullee waan jaarsu bahee keetee farri nimtu yoo ati niminna takka. Afaan irraa qabad. Ma qabadha afaan. Dhallurraa. Ma qabadha Namti siin fedhe si jibbee na gaggale maan sillee daa'imlee kan marga dhibbi shanii nu guliyaatan. Nurra dabachuu dadhabdani. Jaars beekta nu si dura garre. Agartee si jibbee Ati beekta? jirabte. Isaa arri qaba argite Yesu beekta. raakkat. An gaafinni kaa'ima gaafinni diqaa waliin gagguddane naafinni. Maal ta'a addumamta jaarsee na gaggale siin fedhu. Akka nu sirra fuun si garsiifna. Ati Hin jaarsi dandeettu. chuppa kee keet malee jaarsi siyyuu hin fedhu. Maa tochqar nama kan Jaarsi firraa ta'an mallee si yaama hojjaat feet. Maas kamaanarra dhabe. Ammallee bee sirra jaan jedhaani. Si umirraa dhabe. Kana sirra jaan jedha bee. Siif isallee waliin isaan dhaan. Ee sidhaan. Hojjaat dandeetti Jaanis lalkaa si gaggabbaasa. Gabbaas. Yoo mataa keessa waliin dhaanii asan dhadhabani. Jaarsi chuppa kee keeyyattee miishaan tattee arguyyaa nattu 40 yoo an siin garsiisini anata hakkeessuun jira eegi. Agabba'u jaarsi hullee daa'imni irra jissee an ilmaan akka ilmaan agoontii qofati an ilmaan guddisa. Maaliif narra dhaba jalmaan na waliin guddisuun fee? Baamiin kan keessa gad waqta narra hin balleessina jilibii qaba. Boy gad. Jaarraa dheeraa nurraa dabachuu didi. Mar tokko daa'imni Siif sitti argite. Mar Arme tokko isin dhugaa gabbuma. Gab afaan dheerii lakkis arme jaan jedha. Maal fid gabbuu haala kan ga'umaa. Abbootii naguma. Wanni muyo tatte sana afaan qabadhedhi. Wanni afaan qabachuu malbeesii. Ati na beekta. Gaggaal. Tibee Aneenu. atiin jaartiitii guddoo. Aneenu. Atiin jaartiitii guddoo. Na beektu moo? Si beeka atiin jaartiitii guddoo. Akkasii. Aneenu. Atiin jaartiitii diqqoo. Eeg. Atiin jaartiitii diqqoo. Na jaalata. Si jaaladha. Na jaalatu moo? Si jaaladha. Eeg isi mana. Si jaaladha. Sillee si jaaladha. Jadas. Atini. Horii moonatti nan bimu. Ayyee. Boloti nan bimu. Waan cufu wanni xiqqoontu si gurgursiifte ammaan tan isi miin akkana jaarte fi miin akkana galchite naaf ilmaan tatte ta'an alaan nu gaggatte. Maan nu warra naaf ilmaan tatte. Beekta waan. Beesee feeta. Naaf ilmaan tatte maan ee beese fedhaan dhufu. Sunki tokkollee naaf. Beeseef jaarsallee sirra fudhachuu dhufu. Hin dandeetti hin argattu. Yasii lakkiseeni haqqi hin deemtu ni ati. Ati dubbadham. Akka mataa miina dubbadhe yaayoo akka nam danda'u na dheelan fuute dubbadhe. Wanni inni Gargar nu dubbatu hin baase. jiru. Wanni sii dhufu tokkollee hin jiru. Akka hin jiraanne qeencirra si malaasa beekiyya. Jirtu bee. Jiraan hin geenne fudhatuun hin Akka hin jiraanne qeencirra malaasa beekiyya ni Waan hin jirre Ati na beektu na dhageesse. Qeencirra. Hin dandeettu. Hin geette abbootii jirti. Lakkisi wayya. Wanni dhufeef tokko takkattiin horii harkirnaa kaaha. Hin argattu. Hin argatta. Agogo dhabi. Agogo nu keete. Wanni Asalee lamni dandeetta fuute. Narraa dha'uudha dhabde ati ni jiran. Afaan qabadhe malee si jeessi. Wanni qabatan jiru ni sana namtan albaa kana naa Nadhee lamni dandeetta fuute. Diqqoo hin danda'a. Diqqoo dubbi hin danda'a. Ana kisirra qaba. Hin qabdi. Eegi witti tafuuf waggaa qaba. Amma amma waggaa lama hin jiru. Eegi waggaa 2 guyyaa gama lakkii dhufte. Waan achi. Amala akka dubbadhe. Guyyaa 3. Guyyaa 3 waggaa 2 keessa guyyaa 3. Akkasirra qabaani. Hin qabdi. Hin dandeettaati nuu kan lamaa yoo hin dandeenye mana lakkisin ilmaan tatee nu lakkifte. Atiin guyyaa qabdi. Har'a kana Ee guyyaa gabbeeta. Akki beektaa bee sila akki bee maama nam lam fuuta. Si lakkisee naan hin jedhin. Sirra jaan jedhaa ani. Si tocha bee. Atamaan danda'e masoomoo iskuul fi daa'iman baasitu moon baasite. Abbootii amma tanaati wanni tokko na keessa hin bu'an. Oho horii moonaa baasite boloota lafa baasite mee horii sun cufti. Horii hin garre. Hin garre di? Maal afaan qabdu? Hin garree. Horii hin garre horii tokkollee harkaan qabnu hin Inta garre. hojja ati armiin kan keessa nu si baasine nu armiin qubatini anata hin hakkeessu beektan. jiru. Naaf si nama armiin kan keessa bahin argan. Namni nu baasee. Dhowwuu hin dandeettu. Dhowwuu hin dandeettu. Na tochaafi. Na tochaafi. Na tochaafi. Ee tochiif. Mama ni mara beeda. Tochiif. Mama ni mara beeda. Beesa ni mara beeda. Mama ni mara beeda malee. Arra hojja ni katee si Beesa ni baasina. joobta gafuudh. School fees ifenneen waan mutaa waan waan nuti Beesa fanna mana keessanii jira nagadhiis. School fee. Kaa'imtu. Kaa'imtu. School fee ammoo. Mee beesen. Beesa gafuudh. Mee beesen. Gurbaa. Baba ma. Ataati harkaan qabda. Ayyoo sun malee tana tun tunyaa. Ji 9 na garaattis beebe. Uchuungu ana dhagaye. Ati ji 9 garaa baate nallee garaa baate. Garaa baate. Garaa baate. Ati takka. Waliin nu gate. Naaf daa'im kan waliin nu gate. Dhukkufataa fiilmii ate ta'a. Gurbaa. Haadha. School fees tana nyaachuu jira. Isin nyaachuuti hin jirtan malee waan atu jedhee asii abaaraati. Ati lafa hojjaati si kachitin hin jeemna nu isi. Lamaan tochinatu. In tochinaaf kennu horii. Horii namtaa. Horii tokkollee hin garre. Baa isaanii narra bolootti akka Bola maal sii kenna? Bolootti ki daa'ima afaan illee nama qaba. Dhageeffadhu. Gurbaa ati Horii abbaan ennatti bitawanii. akka maatii xiqqoo Ati fiyyuu hin beektu chuppa keessi kaan ufu hin beektu akka quraan kisir kaanitti. Ati bakka isin Guyyaa kennu Kaalif geessina lak baba kaalif si geessina. Isaa quraan kiir kenna tan armin keessa baasi yoo nu arra harkan keessa si baasi qabi bayi qabi bayi qabi bayi tuqineeta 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 Ati nu waliin hafuufe nu waliin hafuufe. Isaanii waliin hafuufe. Isaanii waliin hafuufe. Im Imi. Ati nu waliin hafuufe. nu feetu moo isi Sanii cufu. nu cufa Dhiira baatu nu isii feenu re. Nuti nu cufafe. Yoo ati akkan dubbatu. Nuti dhugani. Yoo ati akkan dubbattu. Nuti dhugani. Inni abaara. Dhageeffadhu mucaa hin abaarini Ani hin isin maal harkasii qabdi Gurbaa yoo ata mala dubbate harki kake miila ta'u. Nana baarii. Duddi kake ka gara ta'u. Nuu gurbitaa. Gurbitaa. Nuu gurbitaa jechuudha. Daa'imni nurra na baarii waan tanaaf itti. Mataan kake ka miila si deebi'ee miila mataan mataan adeemtu. Eeg wasi gaafadhu. Ati niitiin ilmaalee siin dhalin tanaaf itti ilmi takka addunyaa irra qabda baata. An cubsuun tuuf. Tuuf an cubsuun. Yaali cubsite Allahu akbar. Ati mutara na jabo. Tasa walii jeesi. Nalee bifichees nan kasani. Jaarsi garan deemu jira. Ee. Yoo isa waliin dhiisne kan isa waliin jaalan ani harkeessuuf buusee hatuuti. Mama yee deebi'ee naan geessuuf hin buusin. Oo namni karaa jalqabee yuusi ilaaye haata xiqqoo akkan qabdee hijjeessu fedhe abbaa dhibii argadhe. Abbaan dhibii abbaan dhibii argadhu lafa baaba abbaan dhibii argadhu. Lak lakkan ittiin bu'an mana kee jaarsi kee ilmi jallee warraan fe'e. Warri gargarii qoodannaa cellama man ta'e. Bas eegisiin horii gargar qoodannee lakkee wal dhageenye. Wal dhageenye keessa hin bu'in. Yoo waan isii beeka Keessi bu'ee ani fedhu. Baaba. qara wal jibbitanii Wal jaalan wal jaalan. Deebinee wal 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 hidhamu. wal dhuunfatani dhugaa wal jaalatani. Lak lak. Wal dhageenye. Rakkoon qabu birrileen kennaaf horiileen kennaaf. Achirratti jeesi. Isaan hojja cufaa na sobdan natti fiteessi. Harsiirraan gabuunee.